السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. لا مي أستاذ. كوباجر جد. لا مي. واي بيجا كان. بيوما. بريدين بيجا ركان. بيوم نيادت. تولي. بيا رسول الله بيجرا. بدينا دقاقنا بيجا. واي بيجا الله لو. إيكو ما كافما ترى رابون كافني. بكا بيجا كسر الله ديمنو. biyyi kun indagaagaa hin guddata bade biyyi kun indagaagaa hin guddata wal caalasi bareedinni isaa bakka tokko gaafa deemnu hambaan seenaa wanti inni daawwatamu magaalaan bareedinni aadaan walumaa galatti waa'een biyyaa kun gaafa biyyaa baa waan namaa galu wayyaatti fakkaata mee edanuu deemtanii kana gaafachuu barbaade Chicaagoo dhaaqee Ameerikaa irraa ka'ee Dabuu Afrikaa irraa ka'ee Keeniyaa maaloo Dubaayii eessa irraa ka'ee كده نوسا قلتني تو أمس بيا على جرة شو قلت بيا ورماتو باتوس بيا رسول الله بيا بيجو سندمة أيوة العمي كون اللي بيا دعوة تمر نوسا كينيا في سعوديني سعودي عربياني بيا دعوة تمر بكدي بافو قبل تنجتني وتوانتي سعودي كنا كيساتي في موتماني وقاتور باسي ولا رقتة حاجة فيزلا تبريان العمي أكلامي تي كنا قاعدين بيوتا نكون أفيتاتي في يو حواسني وفي بري من تقبل فني في النبي رفنا به سيقولنا ربي وفي بري بكده هو تمودن وجه ودينا بيجي كينيا كنا تكانا صفنيان مالي بيتا أنا مقفو وديناتي نمدوندي بيام بعدين كنا ماله كينيا كنا بدا بكا كينيا في إن كان تولي غافين كف أيوة ودينا بيجي كينيا هاسودا biyya ambaatiin compare gochuu qabna ma abadan sila akkanan ture compare gochuu qabna ture sila akka keenyaatti numa taasa'u ture xabi'aarraa iddee dhugaa haasa'uu kana muuxannoon qabnu iddee faallesinu iddee mormini qofittiin nutti mul'ata xabi'aatti siisaa qabna amalatti siisaa wantolee madaarra teenya malee bakka bareedduu irra teenya ati maaf kan Saudi Arabiyaa reetu Dubaay biyyeen jirre shottolchatti cirracharra lafan jirre ummatti bahariin jirre keessa keessitee cirracha kaattee kaatee nu siyaasaadhaaf haaraadha cirracha kaattee lafa kana oomishattee tolchatte miti nu siyaasaadhaaf haaraadha iddeedhuma badee qofittii teenye ilaalla itti tole wallaalle kanaaf gufuu walitti taanan jedhe gaafiin qaba waggaa 100 guutuu warri biyya Itoophiyaa bulchee maal hojjetaa turan maaliif jettee jettoole jijjiirama waggaa 7 darbe kana keessa yoo agarte yoo dhugaa barbaadde jijjiirama waggaa 7 darbe keessa iddeedhuma mormini qofitti lafa kaachudha jenneeti iddee hojjetamaa jiru guddaasatti gufuutaan alayyuu silaa deeggaruun waan biraati silaa deeggaruun walii qabuun waan takkallee atleast cirracha tokkitti dhiyeessuun silaa waan biraati miti gabaa biraa keessa wal keenya dafnee geessine ilaamee ittiin tolfamaa jiru tolfamee waggaa ilaamee warri waggaa 10 dura biyya Itoophiyaa dhufee beeku Itoophiyaa soona bakkaama dhiisatti biyya arabaa nan gaafate biyya na keenyaa wandeessa nan gaafate Itoophiyauma keenyaa saanna namni waggaa 8 dura biyyaa ba'e Itoophiyaan beeku haasaan ilmoo namaa kana ittiin dhugaa ittiin hojjetamu wareegamtii dhiirtii waan isin hojjette dhaqiilaan si galee waan hojjechuun kanaafani waan waggaa 7 keessa hojjetame yoo agarte ijoollee waggaa 100 guutuu biyyi maal hojjetee jedhe fakkeenyan sii kaasu ani Addis Ababaa baananu kan Aroogee Ababaan jedhanii duraan Addis Ababaa ta'uu dandeessu Aroogee Ababaadhaan jedha Addis Ababaa yoo taate illee ammaa jedhamtu malee amma dura Aroogee Ababaatti nuuf adeebisan jechuuf hin jedhu maaliif jettee kana wettee namni qacanee madaanaa lamiidhaa jalqabee maal ol dabarseetu karaa sanaan gararree sanaan egaanu akka cabsataas keessos beena shiroomeedaas Ameerikaan embaasiitti kana gabbuutee naannoftee naannoo sana keessa dhuftee shiroomeedhaan gabbuutee 6 kiiloodhaan gabbuutee dhufee chilootiin Naayijeriyaa embaasii hamma dhufee
qeeraa dabarfatee goofaas dabarfatee ga'utti jechuudha. Namni dur magaalaa Finfinnee beeku hadhan beeku hinnan jedheef gaafiinan warra amma hojjeteef qabu warri qoshaashuma naannoo kanaa isa ka'an. Sana hundee gurra Eessa keessatti. Amma magaalaa keessatti fakkeenya moggaasaan biyyaalleessa himan irriiba kan ta'u jira. Biyya yaalaati biyya duriyyeeti biyyaatti tajjeefamtu namni sin akka hin jiru namni Ali Saraaraatu namni sitti birmatu hin jiru waraanami namni si irriiba kan tuune sabiita magaalaa Finfinnee hannuura mootummaa jala hannuura masaraa mootummaa jala irriiba kan tuu jedhamu waan inni fakkaatu dhaqiilaati. Amma maaliif isa durii immoo ila dhaggeeffadhu mallattoo hojjetamu immoo anaa barbaaduun caalaa silaa deeggaruu nu haafu gufuu ta'uun ana beeka kan gufuu ta'u tokkoffaa anuma nama biraa barbaada hartaa paarlaamaan Naayijeeriyaa waggaa darbe kana mootummaa si kasaftu wallahi kunoo gaafadhu mootummaa si kasaste maal jennaan yeroo mootummaan Itoophiyaa haara lafaa kaasee magaalaa Finfinnee akkas hojjetee mootummaa paarlaamaa Naayijeeriyaan siin jedheef magaalaa Finfinnee akkana hojjetee yeroo inni magaalaa mantiqaa magaalaa naannoo adda addaa Jimmaa Naqamtee Maaloo Bahardaar Arbadaari nagarre garuu jalqaba akka waan jedhameeti jedhu egaa baaleen itti jiraayyuu malee ammoo yool jiroo Adaamaan torbee lamatti gaafa sana jetteen ittiin kun ijoollee koo bakka dhugaadhaaf ragaa ba'uuti mootummaa waa balleessa abbaasa balleessa tun hojjete waan inni hojjete ilaaluu qabna jalqaba waan inni balleesse arguudhaafu namni tokko siigalee dhugaadhaaf yoo ragaa baane immoo rabbiin ragaa nuuqa wallaahi waan isin hojjette ragaa laalaa wallaahi gudi ajaa'iba dhugaa isiniif jettee lafa isinii keessa yaadhaa qaanfataan galtan wallaahi qaanfataan galtan ija jabaattanii ija duudaa mataa ol qabattanii galtu iddii dhugaa ragaa ba'uun immoo gaafa inni waa balleesse jechuuf anoo bakka dhugaa hoo ragaan baane maal jedheen gaafa inni balleesse jedha kaa anoo bakka inni hojjete hin jenne anoo bakka inni addeesse hin jenne anoo bakka inni oomishee halkanii wallaahi biyya keenya keessatti halkan hojii hojjetama bara kana reefa garre waggaa lama as keessatti waggaa afurii achi tun ta'in waggaa lama as halkan sa'aatii meeqatti naa gabbaate intini gabbayee mootoriin bakkee kana ayya waa hojjetamaa jira inni hojjetamaa jira maadaama wanni fedhillee taate har'aaf mataa ol qabataa galtoo kana immoo ragaa araboota kun haasofsiisi arabni bakka bashannanaa kana badaa argaa bakka itti mataa jechuun waan bareedaa kana biyyi namaa kun qallaba feeti miti qallaba hawwa si galee ijoollee maa abbaa feeti jaarmiyaa feeti badhaadhina jibbi abbaasaa jibbi xireeffannoo barbaade dhugaa inni qabu maa wal fakkeessa rakkoo qaba anumaa wajjiniin ofitti nas deebi'e si galee ani CMCdhaa jalqabee jechuudha hamma inni dhufee magaalaa eessaa ga'utti argeera daawwadheera akka gaariitti si galee dubbi bakki kun immoo dhugaadhaaf ragaa baateeti wanta hafamee asa deebinu warri filmaataa fi dhiyeenya kana qophaa'aa jiran natti fakkaata maal hojjechuun waggaa dhibboo jala harka ture alla botolii kan beekudha dhugaa jirtu modanii maal faayimtaa hojjettanii filmaataaf yeroo qopheeftu waggaa dhibba amma fakkeenyaaf gabinis jedhii siizeemaak jedhii miizeemaak jedhii yoo barbaadde jedhii waggaa fadhu gottoo rakkoon qabu inni rakkoon qabu baal siigalee keessatti warri kaaba siigalee keessatti warri kaabaa gadi asama qaama muggaafatee gayyaa'e suni kun jechuun durii qabatanii argameerraa ilaamee waraabessiin sareedhaan nyaachuudhaa deemu jedhan yoo abshaala ta'e hinduu ta'edhan saree fakkaachuudhaa jedhe kana jechuun immoo jaarmiyaa biraa jibbee jaarmiyaa biraa ol kaasuu jechuun miti dhugaa jirtu eenyu jechuudha malee waggaa dhibba guutuu isin hirka ture akkam gootaniiti gaafiin kana takka lammaffaa immoo maqaa moggaasaa biyyattii keenyaa keessatti si galee moggaasaa biyya keenyaa keessatti maal wanni jala dhiyeeffatan dhiyeenya kana wanni jala dhiyeeffatan jaarmiyaan hundinuu gaazexeessonni jala buutee oromiyaadhaan maal jechuu deemtanii jettee gaafa isaa hirti miti dhiiguudha qottoonu dhiigda wallaahi hin dandeenye maadaama amma nuu jirrutti hin dandeessu lakkiifoo hin diigdu abadan nun diigdu abadan isii kun akkatti dhuftee abadan waa'ee nun diigaa hin kajeelamu jechuun maaf hin jedhe akka amantiitti soo fudhatteetti akka islaamaatti fayyadamuun illeenyaan maaliif booma
Bareedduu keessa jirti. Eegaleera dubbii. Kanaaf iddee mormiitu fidachuudha. Iddee deeggartu qabaachuun dirqama. Ilaalchi magaalaa Finfinneetii qabu kana. Tokkoffaa shaashuma biyyoota sanaa hunda kan ijaaruu haaf waan Kaasaanchisiin dudduubbeedhaa ka'ee maal nu godhan sitti fakkaata? Koosmootiksii fuula nu dina dibanii naan Addis Ababaa jedha baan yeroo koosmootiksiin fuula irraa haqamu meerri Addis Ababaa ijoolli meerri Addis Ababaa maal beena nu xaawulaa warqorqorni jedhee gabbayii bana asumaan argisanitti miti waan taatan haraa kaasaa gaa jennaan haree ka'am ka'ee eessa geessanii dhagaa fidan amma magaalaa biraa fidanii ka'an jaallattu jibbitu wanni amma biyya keessa jiru kana jaallattu jibbitu Sigaleera dubbiin warri magaalaa fi Oromiyaa kana diignaa kilila yoonim babeeree tadaraajje yeroo Oromoo haraama yeroo kan jara haalaadha achitti qabatanii akka gaaf tokko abbaan ta'e wayii jedhe wayii maqaan dha'u yeroo magaalaa sana jiran keessaa kan ofii as kaa'atanii kan qoodatti ilaallatu dhiiraa adda jaal bakka jette wallaahi akkaatanii ta'e kan qoodatti ilaallatu naa qoodi malee kan saamu qabatee jira addunyaa ta'e kamiifuu guddinni kee guddina kooti yaa sanaa mormaa jirtu yaa sa waliin mormaa jirtu guddina kee jibbine biyyi keenya tokko elaa wanni nu jedhamu reesinitti himnu biyyi keenya kun walitti dhaadha akka danuutti ajjoo walirraa qabna taaboo walirraa qabna ollaa dhasee jedhamu qofitti miti hiikuma walirraa qabna hidduma walirraa qabna beeku waa hedduudhaan akkana hin jennu waliif haqusan sigaleera dubbiin hin balleessaa balleesseetti jennaan afuratu hin furataa miti hin furateen foyyaa hin tolchata tokko kana lammaffaa immoo amma biyya alaa jirraa miti galuuf hin ka'aa jirraa miti gammachuu qaba maaliif beektaa utuu duriitii eessatti hin gadayaa qabbeen maaltu na eeggata eerpoortii maaltu na eeggata maaliin jedhama akka eerpoortii maaltu na eeggata amma raayyummaa kootiin qaanfataa hungan maalis ta'u mataa keessa sinaa dha'u akka barbaade garuu bakka fedhe seenee mataa qaqqabataa galaan jiru Sigaleera darbee amma inni jechuu barbaadu gabaabaatti waggaa 100 darbee warri hadha ammoo siifachee jira jettan kuni maaluma hojjettee shari'aa Muhammad Nuhu waggaa 7 keessatti ijoollee waan siin hojjettee argitaniittu badaansaa baqloo beetiin iddee gaangeen kibiriitti galu lafaa qabna ashaaraadha hin badu maqaa isaa barreeffannee lafa kaanna sangaa taraanii iddee sangaati waan si dhibu sangaa taraa sanatti taarikii ta'e keessaa tokko firdi beetiin Haile Sillaasee uummata keenya mata tuulamaa warra tufaamunaatti waan murtaa'e tokko jira warra tufaamunaa kun warra tuulamaati warra tuulamaa kana keessaa nama 19 guyyaa tokkotti harka irraa murama taarika isaa akkamitti akka ta'e yeroo biraa walii dhaamna kanaaf guddinni biyya keenya amma fakkeenyaaf Ameerikaanii fa'iin bareedduu deetta maa argeen dhufe mawoo xiqqaate gara magaalaa 28 argeera gurguddaa isaa keessaa argeera Woi, makaruti dalam pakai setiap detem. Galera dubbe. Ini film ini tinu agar nu film ini itu komit injet. Itu komit. Lakipo. Kambira ambil kofti ma beragana apa? Ma andi main dawat soja samekan. Galera dubbe. Murmurin, itu samurmur. Malu. Jadi apa me dawan nabi jala ti aswamu dura anum ti abba ti saya dawat. Eke sedih me dawat wanir ti ojete. Galera dubbe. Mari boy deno jasa me sanafi. Isa nattu jetame kan jedhetu isuma himataatu mani bakka ilmaanitti sima nattu jetame qofani himataadha achisaa deema abbo lakkisa isa hojjetame himanne kaanet iddika kana ndoo gurgurtan jechuun illee bareeda kana namummaan salaamu alaykum wa alaykum salaam